Deebinee harka keenya Rabbiin jala qabannee rakkoo nuufi jaarsaa fi jaa'anii abbaa warraa keenya jidduu jiru, rakkoo obboleewwan keenya jidduu jiru, rakkoo ollaa keenya jidduu jiru hundi isaa qulqullinaan, garaa qulqulluun yoo nuti kan hin hiikne taate, Rabbiin rakkoo kana nurraa hin hiiku. Beekaa, Rabbi nurraa hin hiiku. Har'a mana murtii keessa warri rakkisaa jiru ummata muslimaati. Jaarsaaf jaartii muslimaatu mana murtiitti yaani wal keessaa jira. Otoo jaarsi jiru, otoo Qur'aanni jiru, otoo aalimni jiru, otoo ollaan jiru, yaani dubartiin islaamaa mana murtii rakkisaa jirti. Zulmiin hammaattee jirti. Wal balleessuu bichatu yaadamaara. Kana keessatti odoo jirru immoo rahmata Rabbii hin arganne jennee hin yaadamu. Kanaafuu hundi keessanuu of laalaatii tawbaa godhaa, Rabbiin jala harka qabadhaa, waan ogeeyyiin fayyaa, waan abbootiin amantaa dabarsan hojiirra oolchaa. Yoo haala kanaan kan wal qarqaaru taate, Rabbiin insha Allah rakkoo jiru kana keessa Rabbi nu dabarsaa. Warra Rabbiin rakkoo kana jala dabarse Rabbi isaan haa godhu. Rabbi nu haa godhu. Rabbi jala nu haa dabarsu. Yaa Rabbi, jala nu dabarsi. Yaa Rabbi, jala nu dabarsi. Nuti humna hin qabnu, yaa Rabbi, humna nuu ta'i. Nu mala hin qabnu, yaa Rabbi, mala nuu ta'i. Yaa Rabbal Aalamiin, badii kenna beekaa fi wallaalaan dabarsine hunda, yaa Rabbi, nu araaram. Yaa Rabbi, nu araaram. Yaa Rabbi, nu araaram. Dhuma ji'a kanaa irratti jechaadha, warra milkiidhaan ji'a kana xumuree koronnaas ofirraa gegessee mara rakkoo mara hunda jara ji'a kana keessatti nagaya bayu, yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, nu godhi. Yaa Rabbi, nagaya nu kenni. Yaa Rabbi, nagaya nu kenni. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.